Sunis ni dabarti yoo jiruun jiraatte af tokko tuffannaa tatiyyaa teetanaa. Si'a ga'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa jaalallee koo kanaan akka lubbuu kootitti jaalladhu Tasammaadhaaf. Tasammaa koo. Akkam fayyaa keeti? Maal taata? Nagaa akka taate nan beeka. Tasammaa koo. Baay'een si jaalladha. Akkan baay'ee si jaalladhu immoo beekta natti fakkaata. Yeroo mara si arguu, si waliin haasa'uu, si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola. Keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola. Si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama. Si dhabuun na dhukkubsa. Yeroo hedduu walii wajjin galma Abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra. Ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu. Hedduu na gammachiisa. Yeroo ati nagattee immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garaagaraa deemtu keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata. Akkan waan tokko dhabeettiin of ilaala. Tasammaa koo si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu. Otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola. Nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasa'ee nan quufa. Sin jaalladha Tasammaa koo. Umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada. Yoon si dhabeen jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Asteer Walda Gabreelis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste. Dhugaadha na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha. Yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunoo si affeereera. Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa. Jaalallee koo Tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa Bashaatuudha.